Kibirraa lonaari'uu dideenaafuu bari'uu. Tizitaa sekendii irratti sirbite miti. Adda babbaa mamma jedheeti. Jiruu jiraa namni oolee hashamii qabaa hashamii qabaa. Qophii ogaartii keenya irraatiin bakki itti argamnu giddugala aadaa Oromoo. Haacaaluun jirtu jedhee uummata biyya guutuu jira jechisiiran. Aartiin ayyaanaa bara. Sirriidha. Jimma waa baay'eedhaan badhaafamteerti. Kompoozishinii isaallee yeroo sanitti waan hin eegamne. Jaalalli keenna uumaa seera waloo gaalamaa. Waldaa akkasii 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 maqaa adda addaa qaban. Sirbuufan baradhee silaa. Amma dooreemii faa namni qubeen se'u. Ijji kan kee alaala. Maayikii takkittiin. Bu'aa keenya bu'aa keenya. Jaalala keenanii na soobtu. Hojii lamaan guyyaa takkaan uummata badhaafte. Akka inni uummanni naaf simate moo dhugaa rabbi baay'ee na ajaa'ibsiise. Akka madaa fuulaa. Maalirraa ka'ame ashamnaan jedhiin kun? Irraa dhaalli irraa nuuf. Kompoozishinii isaa baay'ee natti tola. Buluuziif jimma wal siiqan qabaa jedhee yaada. Isa kamiyyuu muuziqaa baruu irra jiraata jedhee Asamnaan jedhime asamnaan jedhika asamnaan jedhime asamnaan jedhika.